oduu ammi manni marii nageenya biyyoolessa Itiyoo waltajjii guyyaa irrantana gaggeesseen dhimmi ulaa galaanaa dhimma lubbuu ta'uu erga heeranii haasaniin booda dhimma ijoo godhuudhaan sochii amma Itiyoon ulaa galaanaa argachuuf godhaa jirtu akka cimsitee itti fuftuus dhaamaniiti jiran. Akkasuma haalli nageenya biyya teenyaa yeroorraa gara yerootti fooyya'aa jira jechuudhaan dubbataniiti jiran. Ammaasis nageenya waaraa argamsiisuuf qaamoleen nageenyaa cimsitee sochii isii akka itti fuftuus dhaamaniiti jiran. Kanatti aansuudhaan waltajjiin dhaabbilee amantaa bu'uura nageenyaati jedhuun Jimma keessatti guyyaa irraantanaa gaggeeffameen walharkaa fuudhinsa geeba nageenyaatiin goolabame. Bakka pirezidaantiin majalisa dhimma islaama Oromiyaatii fi hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa argamanitti walharkaa fuudhinsa geeba nageenyaatiin goolaban. Kanatti aansuudhaan koreen jiddugaleessa adda bilisa baasaa uummata Ogaadeen waltajjii irraantana gaggeesseen hoogganaa paartichaa aangorraa kaasuun itti aanaa bakka buusuun dhagayame. Uummanni Ogaadeen paartiin biyyoolessaa Ogaadeen qabsoo isiin godhaa jirtus keessattuu lafa jechuudha Oromiyaa saamuu irratti tattaaffii isiin godhaa jirtuu fi hawaasa Somaaliyaa kan isiin dammeessaa jirtu isinii gabaasaa turre. Akkanumaanuu hoogganaan duraan paarticha hoogganaa ture hedduu qabsoo fi hojii baay'eetti hin jiru ammaas waldhabdee keessootii daran cimsaa jira jechuudhaan itti aanaa bakka buusuun dhagayameeti jira. Hanga yerootiif hanga jechuudha filatanitti ammoo filannoodhaan buusan quba ol qabanii. Kanatti aansuudhaan godina Wallaggaa Orroo Guduruu aanaa Abeetti guyyaa irraantanaa fiinxaleeyyiin irra deebiin ammaas uummata nagayaa kan jechuudha imalarra jiru geejjibaan jechuudha geejjifamaa jiru irratti dhukaasa banuun namoota 7 ajjeesuun dhagayame. Dhugatti waan baay'ee nama aarsaati waan baay'ee nama gaddisiisaati. Osoo Oromoon biyya bulchaa jirtu osoo jechuudha kan Oromoof qabsaawaa jiru jechuudha gaara jiru jechuudha uummanni nagayaa yeroo dhumu wabiin uummata kanaa eenyu itti gaafatamni uummata kanaa eenyu yeroo jechuudha ka qabsaawoo eenyuuf qabsaawa kan silaa biyya bulchoo eenyu bulchaa jira waan jechuudha hedduu gaafii nama taati dhimmuma aangootiif olii gaxu taalan waan jechuudha nama gooyisaa jechuudha. Kanaaf uummata kana ammallee rabbiin bira haa jiraatu nagayaa haa buusu jenna. Kanatti aansuudhaan daandiin qilleensa Itiyoo taaksii geejjiba qilleensaa biyyatti galchuudhaaf waliigaltee kaampaanicha jechuudha taaksii geejjiba qilleensaa hojjetu wajjin mallatteessuun dhagayame. Kun ammoo waan baay'ee biyya teenyaatiif guddina agarsiisudha. Akkasuma daandiin taaksiin geejjiba qilleensaa Dubaayin kan eegaluu deemu yoo ta'u biyya teenyaas daandii taaksii tana jechuudha galchuuf waliigaltee mallatteessitee jirti jedhan. Kun ammoo guddina biyyattiitis ni agarsiisa. Kanatti aansuudhaan daandiin baabura Jibuutii fi Itiyoo baaburri osoo meeshaalee zeetaa fe'atee imalaa jiru ibidditti qabachuudhaan kontiroonii tokko erga jechuudha guggubee xiqqoo baraaramuunis dhagamee jira akkuma suuraa na gubbatti agartan kana. Kanatti aansuudhaan yuunivarsiitii Jijjigaa keessatti dheekkamsi ka'e kaleerraa hanga ammaan tanaa barattoonni yuunivarsiitii qormaata kufuu isaanii erga jechuudha ministeeronni barnootaa beeksiseen booda akkamitti kan irra deebi'an hojjetan jechuudhaan barattoonni dhiiraa fi dubartii warreen yuunivarsiitoota Jijjigaa dheekkamsa kaasuudhaan akkasuma humniti nageenyaatis dhaqatee doorsisaa jiraachuun viidiyoo miidiyaa kanarra naannawaa jirtu agarsiisa. Oduun biyya keessaa qaban kana fakkaata karaa oduu biyya alatti isin dabarsina. Buufanni xayyaara Suudaan akka isin gartan kanatti dirree waraanaa ta'eeti jira. Xayyaaronni baay'eenis gubatee meeshaan qabeenyi hedduun dhangala'eeti jira. Kun faayidaa jechuudha wal waraansi qabudha. Faayidamee miidhaadha. Laala isin gartan kanatti jechuudha xayyaaronni hedduun meeshaalee jechuudha qabeenyi biyyattii kan guyyatti silaa jechuudha biyyaaf naggalee hedduu jechuudha galii hedduu taasisu haala kanaan gubatee buufanni xiyyaara Suudaan dirree waraanaa ta'eeti jira jechuudha. Lolli hammeenya isaa asirraa hubachuu ni dandeenya. Kanatti aansuudhaan Huutii Yemen humna diinagdee Israa'elii fi Ameerikaa dadhabsiisaa dhuftee jirti. Misaa'ila hedduu xuufaana kana achi jechuudha haruudhaan galaana diimaa irratti jechuudha meeshaaleen Ameerikaatii fi Israa'el dooniiwwan jechuudha gara gabaa wannatti achi imalan jechuudha guggubaa ittuma fuftee jirti jechuudha. Ammallee booda hin deebine tumsi Gaazaa akkana jechuudha Gaazaa tumsan akkana akkasuma Paakistaanonnis jechuudha biyyi Paakistaan meeshaalee Israa'el takka akka jechuudha Paakistaan keessa seentee hin gurguramne dhorkameeti jira erga dheerkamee turee jiralleedha. Kunis tumsa Gaazaati jechuudha erga waraanni Gaazaa jechuudha eegalee Gaazaa irratti jechuudha duguggaan sanyii raawwatamaa jirudha. Kun hundi
kanaaf biyyoonni hundi sila haala kanaan Gaazaaf tumse Gaazaan fagoo bilisa baatee jechuudha. Hundaafuu uummata Gaazaa kana rabbii haa nassaru. Kanatti aansuudhaan Israa'el gamoo manneen nageenya Gaazaa irratti guyyaa har'aan tana haleellaa raawwatteen lubbuu namoota 29 ajjeesuun gabaafame. Lubbuun namoota 29 kunis daa'immanii fi uummata nagayaa ta'uun gabaafameeti jira. Kanatti aansuudhaan lolli waraana daldala Chaayinaatii fi Ameerikaa hammaachaa dhufaa jira fakkaata. Chaayinaan taarifa meeshaalee Ameerikaa biyya gala irra dhibbeentaa 34 kaa'uu isin gabaafne turre kaleessa. Akkasuma Ameerikaan ammoo yoo isin jechuudha taarifa kana kaasuu baatte kara dhibbatti ol guddifnaa hojiirraas ni oolchina jechuudhaan dhaadateetis akeekkachiisee jira. Akkasuma Chaayinaan har'aan tanaas taarifa jechuudha dhibbeentaa 84tti ol dabaleeti jira jechuudha. Waraanaan dhuftus qophiidha jechuudhaan mootummaan Chaayinaa Ameerikatti dhaadateeti jira. Mootummaan Ameerikaa immoo akka ibbooda hin deebine isiniinis dhaadachaatuma jira. Wal waraansee jechuudha daldala dinagdee jechuudha Chaayinaa fi Ameerikaa fuulduratti itti cimaa dhufaa jira fakkaata. Kanatti aansuudhaan Raashiyaan taarifni jechuudha Ameerikaan ammaan tana addunyaarra keessattuun dogoggora haqa qabeessa jechuudha hin qabne jechuudhaan mormee dubbateeti jira. Kana jechuudha taarifa Ameerikaan ammoo jechuudha biyyoota addunyaarra haa jirtu kana guutuu mootummoonni addunyaa hundi mormaati jira. Kunis kufaatii Ameerikaatii fi akkasuma kufaatii Tiraambii agarsiisaa jechuudha. Hawaasni Ameerikaa yoo dafee irraa fincilee Tiraambii kana kaase malee rakkoo guddootu jechuudha isaanitti as deemaa jira. Kun cuunfaa oduu guyyaa har'aan tanaati. Oduun irraa qabne kana fakkaata. Kan biraan nan golee deemutti sheer duwwaa xuluudhaan facaasaa oduulee haaree jechuudha. Tan baafii dhiyaatan kaabaa fi kibbaa guututti jechuudha. Godaa fi qarree hallayyaa fi tabba hunda ba'ee jechuudha. Dirree fi dukkanaa ifa hunda keessanii walitti qabee isinii fiduun na laallatti. Isin immoo dhageeffattanii jechuudha. Facaasuun sheerii viidiyoo godhatanii facaasuun isin laallatti. Akkasuma gizee linkiidhaan gasseentan mallattoo gurraatti harka mirga jirtu kana tuquudhaan subscribe godhaadha. Hedduu jechuudha. Hirmaannaan keessan baay'ee nama gammachiisa. Kanaaf galatooma isiniin jaa amma gara jechuudha linkiitiin kottaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanga tabiraatiin walitti deemnutti nagaannaaf tura.